yookiin baradhu lameen irraa tokko filadhu muslufumarraa fagaadhu yookiin hojjadhu yookiin baradhu lameen irraa tokko filadhu muslufumarraa fagaadhu yookiin hojjadhu yookiin baradhu lameen irraa. Tibba kana manni barnootaa baddannoo sadarkaa tokkoffaan abbaa qabeenyaa Oromoo Soorees Yaadataa Juneeditiin ijaarame. Bakka keessummoonni olaanoon argamanitti eebbifameet jira. Manni barnootaa sadarkaa isaa eeggate kan qarshii miiliyoona 60 ol baasiin akka itti taasifamee himame. Abbaa qabeenyaa tokkoon ijaaramee mootummaadhaaf yoo qeebalchifamu inni kun seenaa biyya teenyaa keessatti kan jalqabaati yoo jenne soban tahum. Kana dura sadarkaa kanatti abbootiin qabeenyaa biyya teenyatti argaman manneen barnootaaf barumsaa gurguddaa kana ijaaranii yoo qeebalchiisan arkineen beeynu. Gaara mul'ataa aanaa baddannooti garuu kun dhugoomeeti jira. Manni barnootaa sadarkaa tokkoffaa Yaadataa Juneediidhaan bara ijoollummaa isaa kutaa 4 irraa hanga 8 akka itti baratee himu. Yeroo jijjigee fi kufee argamu akka haariyaatti qarshii miiliyoona 60 itti baasuudhaan ijaarsisee bulchiinsa godina Harargee Bahaatiif qeebalchiiseeti jira. Hawaasni Harargee bal'inaan kan irratti hirmaate keessummoonni gurguddoon Finfinneedhaa kan imalanii itti dhufan artistootni danuun kan qoodarraa fudhatan qondaaltotni mootummaa olaanan kan irratti argaman sagantaan eebaa guddaanis gaggeeffameeti jira. Manni barnootaa sadarkaa tokkoffaa baddannoon arra abbaa qabeenyaa Oromoo Soorees Yaadataa Juneediitiin ijaaramee eebbifame kun baroota dabra moofaawee dulloomee hokkufee barumsaaf mijataa akkan turre barsiisotni mana barumsichaa akkanaan yaadatan ture. Kilaasiin barsiifnu osoo barsiifnu nurra jigaa turte arra laahamnus baru laahamnus nurra jigaa turte rakkoon barataan keenya keessa ture rakkoo hongan qabne arra suphinu baru jigaa sana keessaa kanan nu baase rakkoo hongan qabne keessaa balloon nu baase rabbi haa kan nufisa. Mana dhukkee hajiguu malee nafin sadarkaa ijoollee wayyaaleen keessa fixuu akkami jennee nuti yaadaa turre akkasitti mana kana fakkaatu arraan tana nu ijaaree kunoo guyyaan arraan tanaa guyyaa eebaati. Nuti arra akka baddannootti mana barumsa sadarkaa tokkoffaa kana arra ijaaramee sadarkaa tana gahu jechuun arra akka waan dhalannetti ibbeeyne jechuudha. Hawaasni barnootaan guddatee bakka akka gahuuf mana barnootaa ijaaruun dhaloota dhufu keessallee waa uumee jira. Hanga guddaatti illee waa uumee jira. Ifiif mirkaneeffannaa iftarree saba keenyaaf dirmannaa hawwii teenya maraa ifiif mirkaneeffannaa. Ifiif mirkaneeffannaa iftarree saba keenyaaf dirmannaa hawwii teenya maraa ifiif mirkaneeffannaa ifiif mirkaneeffannaa. Sagantaa eebaa fi qeeballi guddaan kan gaggeeffameef manni barnoota sadarkaa tokkoffaa baddannoodhaa hawaasni bal'aan bakka argamanitti afyaa'in caffee Oromiyaa addee Sa'aadaa Abdurrahmaan akkanumattuu bulchituun godina Harargee addee Miskii fi qorataan seenaa fi aadaa Oromoo Dr. Gammachuu Magarsaa dabalatee artistootni gameeyyiin akka Qamar Yusuf Elamoo Aliim akkanumattuu haati warraa artist Ali Birraadhaam Lilli Maarqos Birraa fi artistootni akka Taaddala Gammachuu Yoosan Geetaahun Andu'aalam Gosaa fi kanneen birootis irratti argamaniiti jiran. Akkuma aadaa Oromootti abbootii gadaa fi abbootii amantaatiin eebaan kan saaqame yoo ta'u abbaan gadaa Afran Qalloom Abdurrazzaaq Ahmad Hassan Ibroo Shaxaadhaam akkanaan eebaan saaqe. Nagaa jirtu warri qabanaa homaaliif jiran jina nagaa jirtu jedhana.
wanni inni nagayaa obbusa deebi'ee gaafatee faana hibbaafiin as ba'e bakki tuni bakka seenaati, bakka seenaa qabdu baddannoon gabaadaa gubbaa qorichaa araddaa xirroo lola elemoo booda amata 2.8 booda rasaasni bilisummaa Oromoo asitti dhaawamee jechuun amata 2.8 eega elemoo du'ee booda jechuun lafti tun lafa seenaati. Arra nama lafa kana dhalate obboleessa keessan abbaa keessaniin ijoollee teessaniin mana fakkaatu isin ijaaramee eebbaa fi isin asirratti argamtanii nulleen dhufnee asirratti argamuun kun seenaa qabsoo uummata Oromoo tani galtee bilisummaadhaan qabsooytee amma gama misoomaatti tarkaanfatte tanaaf isin bu'uura waan taataniif baga Rabbiin ittiin isin ga'e. Sammuu isaa Rabbi nurraa haa qabu. Warra akka malee nutti deemu miila isaa nurraa haa qabu. Akka malee nutti dubbatu arraba isaa nurraa haa qabu. Akka malee mana barumsaa kanaan hangafee ijoolleen teenya dhiiroo isiniin hin jaa. Ijoolleen teenya doktora malee, injiinara malee, profeesara malee arraboota hin qabdan. Rabbi haajuu. Rabbiin haajuu. Warra guddaa fi beekee ol dhiibu Rabbi isin haa godhu. Guddaa xiqqaa ol harkisu Rabbi isin haa godhu. Nama hiriyaa haadhaa fi kabaju Rabbi isin haa godhu. Nama hiriyaa abbaa fi kabaju Rabbi isin haa godhu. Nama hiriyaa obboleessa guddaa kabaju Rabbi isin haa godhu. Nama qabaataa fi kabaju Rabbi isin haa godhu. Nama miskiina fi hoggaa kabaju Rabbi isin haa godhu. Biyya teenya Rabbi nagee nuuf haa godhu. Mootummaa teenya Rabbi nagee nuuf haa godhu. Osoo biyyi nagee ta'uu baatte, osoo mootummaa qabaachuu baanne dhiiroo bakka kanaarra ni dhufna. Wayi dhufna. Nama waan harkate jabeeffate Rabbi isin haa godhu. Waan nu harka seene kana namni nu harkaa ni fuudha. Daayitaalaa nu harkaan fuudhan. keessummoota achitti argaman maraan baga nagaan dhuftan jechuudhaan haasaa baniinsaa kan taasisan bulchituun godina Harargee Bahaa Addee Miskiin baroota 5 dabran manneen barnootaa garagaraa hirmaannaa uummataa fi mootummaatiin haaromsuun danda'amuu fi ijaaranii barnootaaf qopheessuu yaadachiisuudhaan dureessi Oromoo Sooreessa yaadataa Juneediin qeedhaloota isaa hawaasa isa guddiseef mana barnoota guddaa akkanaa ijaaruutti gammadu himan. Yoo waliin taane bu'uurana sirna barnootaa cabiinsa kana fooyyessuu jijjiiruu dandeenya waliin waan taaneef abbootiin qabeenyaatis diiyaasporaanis uummanni keenyaas mootummaa cinaa dhaabbatanii hojii baruu fi barsiisuun karaa qulqullumina qabu akka hojjennu gahee keenya hundi haa baanu kan jedhu dhaama. Keessummaan kabajaa sagantaa eebba mana barnootaa tan tahan afyaa'in caffee Oromiyaa Addee Sa'aadaa Abdurrahmaan sirna eebba mana barumsaa irratti haasaa godhaniin Oromoon akka baratu dammaquu fi dhaloota qaroome uumuudhaaf sochii qabsaa'otni gameeyyiif buleeyyiin kaleessa dabran taasisan seenaadhaan yoomiyyuu kan hin dagatamne tahuu ibsaniiti jiran. Abbaan qabeenyaa Oromoo dargaggeessi Sooreessa yaadataa Juneediin faana hangaftoota isaa kaleessaa san hordofuudhaan dhaloota duubaa dhufuu fi qe'ee itti dhalatee guddateef mana barumsaa sadarkaa qulqullinaa eeggateen kan saayinsiif teeknooloojiidhaan badhaadheen ijaaranii qeebalchiisuu isaatti hedduu gammadu isaanii ibsan. Manni barnootaa iddoo seenessi jaallatee ittiin sirraa'uu fi iddoo seenessi bu'uuraa yookaan immoo tokkummaa fi walqixxummaa uummatootaa ijaarsa biyyaa bu'uura godhate keessatti sirreeffamu yookaan bu'uureeffamuudha. Keessaawuu waggoottan dabarsine kana keessatti manneen barnootaa baay'ee abbootii qabeenyaatiin hirmaannaa uummataatiin ijaarsisaa dhaloonni boru egeree biyyaa ta'an bakka itti oomishan baay'een bal'inaan ijaaramaniitu jiru. Namoota sagantaa eebbaa kanarratti argaman keessaa tokko kan ta'e qorataan seenaaf aadaa hayyuun guddichi Oromoo Dr. Gammachuu Magarsaa Gamasaatiin hawaasa Oromoo danuu kana aanaa baddannootti yoo argan gammachuun if wallaaluu himuudhaan
ummanni barnoota ammaas deddeebisee akka baratu dhaamanii abbaan qabeenyaa mana barnootaa kana isiniif jaare Soorees yaadataa Juneedii ilma Ali Birraa akka ta'e mootiin aartii Oromoo Ali Birraan na duratti ragaa bahee Oromoodhaaf jiraadhu jechuun eebbisee ture arraas umrii haa dheeressu jechuudhaan eebbise. Warra baddannoo kanatti maalan hima jedhee eda otoo hin rafin bulee waan silaa amma dhufee isinitti mu kana mataatti qabadheen dhufe. Mataatti qabadhee dhufeen amma nama kana tuuta kana hundaa arginaan wannummaan eda itti bule sun cufti narraa badee ilmi silaas yoo abbaa fakkaate tola intallis yoo haadha fakkaate tolti Ali Birraan ana biratti yaadataan ilma kiyyaa jedheeti yaadataatti dachii Oromiyaa dhiisee deeme. Yaadataan galfata Ali Birraa sana amma akka inni itti qabee jiru kana an dhufee ijaan arkee gaafa gadhiyoo kana anis deemuun kun hin oolu Ali Birraatti waan yaadataan har'a keessa oolu ittan himaan isinin jedha. Ani kanaan duuba wanni ani du'a sodaadhuuf illee hin jirtu eegan har'a ijoollee dargaggoo qeerroo borii jajjabduu Oromoon fi Oromiyaan hin duune du'aa ka'eeti akka qeerrummaa isaa sanatti argeera kana du'a booddees wanni himu kanuma. Abbaan qabeenyaa riil isteetii Biraaytan ta'uudhaan kan beekamuu fi hojiilee danuu hojjechuudhaan maqaa olaanaa kan gumaache akkanumattuu biyya teenya Itoophiyaatti kafaltoota gibiraa adda duree akka ta'an himamuuf keessaa sadarkaa duraarratti kan argamu artiistootaa fi qabsaa'ota gameeyyii kanneen dhukkubsatanii fi rakkatan gargaaruudhaan maqaa olaanaa fi arjummaadhaan sadarkaa kan hin qabne Soorees yaadataa Juneedii qe'ee dhaloota isaa hawaasa isa guddise qabeenya qaburraa mana barnootaa kana ijaaruu isaatti hedduu akka gammadee ibsee manni barnootaa kun yaadannoo guddaa akka irraa qabu dubbachuun hojiin kun jalqabbiidha malee xumuraa miti jechuudhaan ibseeti jira. Mana barnootaa kana kutaa 4, 5, 6, 7, 8 itti baradhee hiriira qabtee fayyadameetiin waan kana eegalliidha kun itti fufa kana qofaa miti kun eegalliidha. Matuma galeettuu manni barnootaa sadarkaa tokkoffaa baddannoo qarshii miiliyoona 60 oliin ijaarame meeshaawwan mi'a barnootaa teeknooloojii fi saayinsiin deeggaraman hojiidhaaf qophii ta'uun mirkanaa'e sagantaa eeybaa kanarratti koonsartiin bohaarsaaf barsiisaan dhiyaate artistootni gameeyyiin akka Qamar Yusuuf dargaggootni hedduun wallisanii hawaasa waliin yaada walii bahanii gargar galuun isaanii mirkanaa'eeti jira. Malka, wakama ceka muna mni uchujarka, yetakajira tamakana Amerika, kasa walila tu lale walsaka, lakam jeta, untu telano le, shakita la jarso, le mambiyo maka. Wainele, watu
sadina machara michata kuraga lanjechu malato dabeta desa benam so kitu shirshir jata marani umama pavete chalta shakke kurnanitu hayu warqalo ya birki murawa sishani moduda
Biyya kananii oomishaan badhaate Badadoo nageenya isiniif haa ta'u. Sinan jaalladhaa sinan kabajaa mee amma haa taphadhu raasaa jennu sirriitti na wajjin ta'an wajjin bashannanaa hin dhiichisnaa bagaa abbaa keessan yaadataa jireetti galateeffadhaa hayyee waliin taphannaa. Zamanni amaarii nama tokko hiriyaasaa tokko mana dhiifatee abuubee deemeetti waamicha carraaqee dhufa. Akkasuma warra biyya kanaa fi adurree biyyaa fi dubicha biyya kanaa sitti adaraa jeen amat tokko taa'ee waamicha carraaqee dhufe amataa fi baatii lama. Bira dhawatti eegee fi gaangee fidee fi osuma gayyaadhi yaamoo warra biyya akkamitti jiraa jeen warri nagaya. Adurree biyyoo barri duute maal jechise somba sangaa keetii nyaattee duutee deemu aboo sangaan kiyyoo maal ta'e bar wadaaja jaartii teetii qalanii ta'e jaartiin kee duutee sanarratti aboo jaartiin biyya maal taate dhalarra duutee jee sabu'anuu wasiin jira. Eenyumaa ulfooyseedha fayyadani orminis sumaja anis waanaa miti jaarra kuwwan ready isuna gafannan tenoya dikala fitiya diya patiya diya panalendalato yang kabah kena bosiftu onetiya tirutiya maafesa rumia yang kabah kena bosiftu betenong kabah kena bosiftu onetiya tirutiya maafesa rumia yudahayu bagesamara ya jalatantu ya gototu Let foto ya rumi fakkiza nata anan keke kamar ke gara mulata injira anan keke kuchi ke matno injira arkafune salam berga kote mamagana Zenara, Sanarange, Boborede, Milkina Nani, Lianariba, Arjamake, Rukoyu, Nanaraha, Akambuti, Arjamake, Beteno, Arjamake, Rukoyu, Nanaraha, Akambuti, Musica! Lebih mampu biar ya ramai di sana anak kecil kamar kiri kontra kafune selamat ya bisa fahati sebenarnya betulno baca batu betul Itu waktu aja penensa mungkin arakinya kan tahu bahasa Inggris mana yang Negara itu nak cerah
بدنو جالاتو نجري أمس شاري اللي بيولاتو نجري أمس وترب اللاكياتو نجري لدرو دربدو بياتو نجري أمس ها ready